Atamma odoo ani gara akiraa si biraa deeme ilmoon arganne amma anuma bira dhuftaa miiree xiqqoo jette. Lakki, haram, haga baatii 4 isin eega maan deebi'a? Lakki. Azanii keessan fixadhee heeruma. Oromootu maal jedhe beektani? Hayyee, maqaan baduu mannaa mataan baduu wayyaa jedhe. Maa? Warrummaan keessan odoo simbirreemaan balbala kanaafoo bararte. Osoo immoo namnummaan tokko balbala kanaafoo bahe ol galfatte. Inni du'ee jennaan ol galfatte naan jechuurra. Maqaan baduu mannaa mataan baduu wayya ka Oromoon jedhu sani, ani heerumu manaa wayya. Maarree ammaa du'a amma si bira ta'a jechuudha.